keessa baay'ee ulfaataadha. Meeshaa seenaa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaafar Kamal anaaduf buleessa qooqaalee ayyee warri dhuftan hundi keessanuu viidiyoo kana waliif daddabarsaa. Rakkoon obboleeyyan keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessaa baay'ee dagatamee jira. Qabaan hanga wanaatti hin dhaabbanee mana hidhaa keessa jiranuu haalaan itti fufiinsa godhatee jira. Baay'ee yaachisaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf waan irraa dubbannu dhabne ustaazonni dubbatanii, qaamoleen mootummaa dubbatee, ambaasonni biyya kanaa dubbatanii, aktivistoonni biyyoota adda addaa dubbatanii, miidiyaan dubbatanii, namumti irraa rakkoon lammiilee kana furra jedhee gadi ba'ee dubbatu dhibe. Kanaach maal jennaa ammas immoo hinuma dubbannan dhaabbannu. Kanaaf shir waliif godhaa jechuudha. Hanguma danda'ameen deddeebinee waa wal biraan ga'uun dirqama. Egaa nama madaa qabutuyyuu rakkoo madaa beeka waan ta'eef nama rakkoo keessa jirutu rakkoo namaa beeka. Egaa obboleewwan keenya kumaatamaan biyya kana keessatti hidhamanii jiranu hanga wanaaf furmaata waggaa tokko dhabuun isaanii nama biyya hin qabne lammii biyya hin qabne taanee biyya kana keessatti yeroo gatamnu alagaan immoo akkamitti nuuf yaada isa jedhu tilmaamuun baay'ee gaariidha. Kanaafuu waliif daddabarsaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessan waan dhufu viidiyoon kun hunda keessan ilaallata. Hanga dandeessaniin walii dabarsaa. Yaanni keenya kun tarii kan sammuun isaa xiqqoo namaaf yaadu xiqqoo itti dhagaamu biraa yoo ga'e biraan nuuf gaamuu danda'a waan ta'eef yaada keenya kana waliif daddabarsaa jechuudha. Obboleewwan koo dhugaa dubbachuu fi nutumti warri biyya kana keessatti ala jiru xiinsammuun keenya tuqamaadha. Maaliif rakkoo lammiilee kana yeroo yaannu fuuldura keenya yeroo yaannu haalli nuti itti jiraannu kun keessi keenya baay'ee miidhamaadha. Keessi keenya baay'ee dhiphataadha. Maaliif lammii mana hidhaa jiru furmaanni waan hin argamsiifamne nutoo bor yoom jaratti makannaa akkam taana garam deemna rakkoo akkamiitu nurra ga'uuf deema. Biyyi kun haalaan ulfaataa jira. Seera haalaan jabeeffataa deemaa jiru. Seera lammiilee biyya keenyaa qofa osoo hin taane lammiilee biyyoota hedduu irratti seera adda addaa lammii isaaniitti illee yeroo adda addaatti seera addaa baasaa jiru waan ta'eef rakkoon kun garam nu deemsisaa isa jedhuudhaaf baay'ee dhiphachaa jirra. Ijoolleen keenya immoo kumaatamaan mana hidhaa kana keessatti yeroo rakkatanu mootummaan guyyaa tokko gabba'ee rakkoo baajataa qabaate lammiilee kanaafu tarii rakkumti yoo jiraate rakkoo kana guyyaa tokko miidiyaan gabba'ee ibsa gochuu dadhabuunsaa yoo lola jenne lammiin kun waa'ee lolaatiin waliin ilaallatu. Qaamni lammii kana galchu lammiin kun gara itti galu gara biraati. Yoo hanqina diinagdeeti jenne biyya kanatu baajata hunda baastee gatii xiyyaaraa gatii rakkoo hunda jaraayyuu furtee galchiti jechuudha. Sanaani waan wal somnu hin qabnu jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko mootummaa keenyatu kijibaati baajata hunda isaa kan biyya kanatu baasee galcha. Biyyi kun lammii kana hidhuu fedhii hin qabdu. Maaliif baajata jarri mana hidhaa kana keessatti nyaataa jiran kan jarri xiyyaaraan galuu caalaa jechuudha. Bishaanii qabee ijoolleen hin jeeqanii poolisiin eegamuutu jira. Rakkoo baajata biyyi kun ittiin miidhamaa jirtu kuni ittiin mana hidhaatti ijoollee kana eegsisaa jirtu kuni baajata ittiin xiyyaaraan biyya galchan caala waan ta'eef lammii biyya kanatu baajata hunda baasee birri xiyyaaraa baasee galcha. Mootummaan garuu lammii kana inuma gatee jira jechuudha. Maaliif taraa namaatti lakkaan jiru jechuudha. Namni mana hidhaa kana keessa jiru nama 130 caalanii jiran yaa jamaa. Torbaniin galchaa jirraa jiru. Dhugaadha galchaa jiru. Torbaniin kan jarri galchaa jiru shamarrani. Shamarranumti ammallee mana hidhaa kana keessaa guuramtee hin dhumne jechuudha. Rakkoo kana caalu maaltu jira? Shamarran amgawwanaatti jechuudha. Ergi jarri torbaniin ji'a tokko keessatti nama 1,000 galchina jedhanii kaanii hangawwanaa shamarran mana hidhaa kana keessaa guuramtee dhumuu hin dandeenye jechuudha. Mee dhiirammoo yoom gala? Namni 130 torbanitti nama 300 fe'anii ji'a tokkotti namni 900 yoo fe'ame namni 1,000 waggaa meeqatti dhuma biyya kana keessa. Kanaaf mootummaan xiyyeeffannoo kennuu qaba. Rakkoon lammiilee kun rakkoo kooti jechuu qaba. Lammii kanaaf dursa kennuu qaba. Lola barbaachisa. Lola fedhe dhiisee mootummaan dirqama dura lammii biyya kana keessatti rakkachaa jiranuuf dursa kennuu qaba jechuudha. Maaliif lammiin kun bar warra magaalaa biyya keenyaa bareeche warra jarriyaarra maqaa investimentiitiin maqaa adda addaatiin biyya laatii kadhatanii ittiin biyya keenya guddisne jedhan caala ijoollee biyya rabaatu biyya keenya guddise. Baajata mootummaa biyya keenyaa kan guddiste ijoollee biyya rabaatii jechuudha. Kana mootummaan sirriitti hubachuu qaba. Mee fakkeenyaaf kaabineef kaadiree xixiqqoon irraa olola ijoollee biyya kanaa irratti geggeessitu. Kaabineef kaadireen kun kan biyya kana taa'ee barsiisaa ture ijoollee akka keenyaatu obboleewwan isaanii barsiisee sadarkaa barnootaatiin sadarkaa guddaadhaan isaan gahaa ture. Mootummaa kana mataa isaatiif boqonnaa sammuu isaa akka argatuudhaaf kan kennaa ture ijoollee biyya rabaati. Kanaafi mootummaan ijoollee biyya kanaatti cal'isuun irraa qaanfachuun wallahi waan guddaadha.
hanga wanaatti illee furmaan hin jiru wanni kun ambaasii waan ilaallatu hin qabu an dhugaa tokko isinii ma yaabbolee waan kiyya kabajamoo Leencoo Baatiin biyya kana ergii dhufanii waan guddaa hojjetanii jiran galatati isaanii mala ambaasii Leencoo Baatii ilaallata maaloo jira namni keenya Leencoo Baatii miti rakkoo waan kana mootummaa Dr. Abiy ilaallata mootummaa lammaan qofa ilaallata jarri lammaan walii farramanii gadhiisannaan wanni isaan dura dhaabbatu tokko illee hin jiru jechuudha Leencoo Baatii ergii dhufee waan hedduu ciree hojjetee jira amma humna isaatti waan baay'ee hojjetee jira waan muraasa miti kan inni hojjete warri waraqaa eenyummaa hin qabne akka karaa nagaatiin gara biyyaa galan gochuudhaaf warri dhamanii jiran akka galan galmee isaanii tokko tokkoon sakatta'e mootummaatti dhiyeessee jira jechuudha kana achi Leencoo Baatii xiyyaara mataa isaa hin qabu mootummaa mataa isaa hin qabu waan takka waan nu godhu hin qabu jechuudha dandeettii isaa immoo nu baatee jira agalatoomu wanna tokko baruu qabdanii ambaasiin waan tokko wanni inni qobaatti hojjetu tokko illee hin jiru Leencoo Baatii gaafa biyya kana dhufu akka mootummaa Dr. Abiy yeroo biyya jeeqamaatti aangoo qabate Dr. Abiy fakkeenyaaf gaafa reef aangootti dhufu Leencoo Baatii illee gaafa gara biyya kana dhufu biyya jeeqamtuutti dhufe lammiidhaatti kumaatamaan rakkachaa jiru biyya walxaxaa biyya shira guddaa keessa jiru keessa dhufe hanga tokko shira kana buqqisuudhaaf yaalee ture hanga tokko ummata keenya mana hidhaa keessa kana keessatti bakkoota adda addaatti ukkaanfamanii jiran baasee galmee isaanii mootummaatti kennee jira jechuudha garuu kana achi Leencoo Baatii waan nu godhu tokko hin qabu ambaasii wanni ilaallatu tokko illee hin qabu mootummoota lammaanii wanni kun dhimmi kun kan ilaallatu mootummoonni lammaa yoo walii farraman ambaasiin dhimma kana keessatti wantoota isaan barbaachisu hojjechuudhaaf dandeettii ni qabani kanaaf Leencoo Baatii nu galchi lammii keenya Leencoo Baatii waan kana nu godhi Leencoo Baatii rakkoo kana nu furi Leencoo Baatii kana nu godhi warri jedhanu kuni wallaaluman jedha akka mataa kiyyaatti Leencoo Baatii waan sii godhu hin qabu waan danda'u hundammoo godhee jira fakkeenya warra xalabaa badee waggaa tokkotti dhufee ji'a lamatti dhufee badanii araboonni birrii gurguddaa irraa qaban irraa nuuf haqaa karaa tolaatiin akka nuuf galan nu godhaa dhiifama nuuf godhaa jedhee biyya kana kadhataa jira lammaffaa lammii kana nuuf hin qabinaa adaraa in galchannaa yoo qabaas nurraa dhaabdan malee immoo lammii kana galchuudhaaf warra ala jiru hin dandeenyu kanaafuu qabaa kana nurraa gabaabsaa namni tokko libbaasee baafachuu yookiin bisbaasee kana baafachuuf gara mooraan baasee yogga dhufu ni jalaa qabamaa jira kanaafuu karaa ittiin baafannullee dhabnee jirra qabaa kana nurraa qabbaneessaa jedhee kadhatee ture lakkisin dhageenyu jalqaba lammiilee ala jiru galchuun dura warra mana hidhaa jiran nurraa fudhaa yoo warra mana hidhaa jiran nurraa fudhattanii sana booda warra laalleen galchinaa jedhan biyyi kun dhugaa qaba lammiilee kumaataman mana hidhaatti rakkisaa warra maallaqa kaffalee galu karaa nuuf eeyyamaa jechuun silumaayyuu cubbuu biraati sun nama 130 mana hidhaa kana keessatti rakkachaa jiru Jiddaaf Riyaadiin qofa jechuudha kan jiizaan illee gara Jiddaatti guuramee jira jechuudha sanaa jiru warra laa galchina jechuun kuni filmiidha waan biraati jalqaba warra mana hidhaatti immoo baajaatatti dhabne yoo jettani ol baatii miidiyaaf ibsa godha bar obboleewwan meeqa namni achi qaba obboleessa isaarraa tikkeetti kutee galchuu ni danda'a kanaaf dhimmi kun Dr. Abiy Ahmed ilaallata Dr. Abiy Ahmed seenaa jalatti isa kuffisa wanni kun seenaa jalatti isa kuffisuuf deema kanaaf bakka jirtan adaraa obboleewwan keessaniif sagalee ta'a ijoolleen keenya amma carraa bilbilaayyuu hin qaban amma ukkaamamanii jiran dhabamanii jiran galuutti hin qaban xiinsammuu isaanii tuqamaa jira rakkoo guddaatu biyya kanatti ijoollee keenya irra gahaa jira waan ta'eef namni kun wanni kun kan inni ilaallatu ambaasii osoo hin taane Dr. Abiy Ahmed Ali ilaallata biyyi keenya xiyyaara qabdi osoo biyyi kun xiyyaara hin kennineeyyuu baajatatti hin galu biyya kanatu danda'a maalumaan mee lammii kana biyya kanatti qarqarsuun biyya kanatti miidhuun bar warri mana hidhaa keessa jiran kun mootummaan lolee miti jaarsi dheengadda waggaa 75 yookiin umraa dhufee bade yookiin ajjii dhufee bade xiqqoo sii dalagadheen biyya kana keessatti riyaala xiqqoo kuufadhee ijoollee kootii mana ijaaree galee keenya ta'u akaakayyuu keenya ta'u adaraana galchi yaa doktora kiyyedhe yaada dabarfataa jira jechuudha mee mootummaan akkanatti namarraa callisu mee akkamitti mootummaa keenya jenname addunyaa kana keessatti bar mootummaa arjaa mootummaa quuqamaa mootummaa bareedaa jennee faarsaa turre garuu mee mootummaa akkanatti namatti taphatu mootummaa akkasitti lammii ofii gatu akkamitti mootummaa jennee irraa dubbachuu dandeenya yaa jamaa bar lubbuu namaati bar ilma namaati innillee akkuma intala isaa Ameerikaatti barataa jirtu ijoolleen biyya kanaas barnoota sii dhiiftee sadarkaa waan ittiin barattu dhabdee maatii fooyyessuuf biyya kana dhufte bar rakkoo biraan qabdu maa dhalli namaatii namni hin quuqamne xiqqoosi
kanaaf adaraa obboleewwan koo hammallee ustaazonni keenya hammallee miidiyooleen Oromoo hammallee qaamni dhimmi ilaallatu irraa dubbachuutti hin callisina bakka dandeessanitti irraa dubbadha lammiileen keenya dhumaa jirti biyya kana keessatti halkanii guyyaa nutti bilbila wallaahi an mataa kiyyaan namoota meeqammaneedhaatiin itti bilbila sadarkaa bilbilaan haala keessa jirru ibsachuu hin dandeenyu masmara yookiin siimittiin si bilbilaa jiru kana kadhanneetti si bilbilaa jirra rakkoo kana ammallee nuufiyyaa furmaata dhabnee jirra rakkoo guddaa keessa jirra injiraan jechuudha akka roobaatti gannutti rooba gidaarirraa tafki wanni nama nyaatu wanni qaama namaa fi ilbiisonni xixiqqaan manadhaa keessatti nu ciibsuu dadhabee jira rakkannee jirra namoota 300-250 walitti dhabnee bakka tokkotti jirra kilaasii xixiqqaa keessa rakkoo kanatti nurra gahaa jira kanaaf furmaata nuu barbaadaa jedhaa jiru obboleewwan keessan mee akkamitti dubbanne namni of taatee haa dhiisi amma ijoolleen biyya keessaa jechuudha biyya laatii biyyoota hundarraa sagalee taanii dadhabaniiti of taatee dhiisanii jiran furmaata dhabee jechuudha garuu jarri torbanitti nama 300 galchaa jirraa jiru 300 isaan galchaa jiran jara keenya guyyaatti 300tu qabamee oola nama 300tu guyyaatti qabama jarri 300 yookiin shamarran qofiteen jechuudha daa'ima fudhatteetu kan ji'a furmaneedhaa keessa daa'ima 3-4 waliin hidhamaa jirtutu jirti dhiira bira carraan kun ga'uudhaaf waggoota meeqa ganaa barbaachisa jechuudha kanaaf rakkoo kana adaraa warri biyya jirtanus bakka dandeessanitti anna dhibee bar wallaahi anna dhibee biyya Suudii kana ijoollee biyya Suudiitti callifamuun hedduu naqaanyessan mee mootummumti kun mataan isaatiif hojjettoonni mootummaa biyya keessa jirtu martisii jechuudha isiin biyya keessa jiraattu martisii jechuudha ijoollee biyya Suudiirraa jiraataa jirti jechuudha namni ijoollee biyya Suudiirraa hin jiraanne hin jiru biyya keenya keessatti namni ijoollee biyya Suudiitiin hin fooyyomne hin guddanne mana hin ijaarratin bilbilan bitatin inni illee obboleewwan asii dhabe bar karaa jaalalaatiin ijoollee biyya Suudiirraa nyaateera amma dandeettii isaatti inni ijoollee biyya Suudiitiin qabaatin waan hundaan irraa fayyadamee ijoolleen biyya Suudii bar biyya guddifte malee biyya hin jeeqne har'a lammiidhaa alatti gatamtee maneedhaa keessatti yeroo gatamtu waan biraa gabbaanee dubbachuun nuyiif qaanyeedha gabbaatii mootummaa gaafadhaa karaa nagaatiin mootummaatti iyyaa lammii galchaa jedha Biiniyaam Geetaachoo moo Biiniyaam maalii Ameerikaa irraa ka'ee Ameerikaatti osoo hiriira nuuf ba'u lammii namaaraa sun jechuudha magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaatti dhaqee hin baane mootummaatti miidiyaan meeqa jala deemee sagalee isaa waraabaan turre waldaan dargaggeessa Amaaraa jedhanii magaalaa Finfinnee keessatti miidiyaan mootummaa hundirraa dubbachaan turre keenya maali qamaatiidhumaa fi deemtanii olola siyaasaa wallaaquu malee dhimmi lammiilee kun akkamitti irraa callistanis mootummaan nan gaafatinaa jedhemo gabbaatan mootummaa arrabsuu mootummaa rabbashoo osoo hin taane mootummaan lammii kana galchuu qaba furmaata argamsiisuu fi qaba jettanii godina hundarratti mootummaa nuuf hin gaafanne kanaaf mootummaa baaruu qofa osoo hin taane mootummaadhaan maal si gargaaru lammii kana galchuudhaan maaltu si hanqate maaliif lammiilee keenya kana dagattanii maaliif lammiilee keenya maneedhaatti dagattan jettanii gaafachuu qabdanii gabbaatanii rakkoo kana irraa furuudhaaf bakka hundatti gaafachuu qabdan yoo gabbaatan makiinaa cabsitanii mana diigdanii mootummaa rabsitanii daawonii fi jinnii dhiisanii lammiin kun maaliif galuu dhiise jechuu qabdan namni kumaatamaan guyyaa guyyaatti qabameetti dabalamaa jira rakkoon lammii keenya baay'ee meenumti warri sooshaal miidiyaa irraa dubbannu yeroo kana yeroo duraatiin nama 500 nama 200 nu laala ergi ijoolleen biyya rabaa qabamte waan hundarratti wanni hundinuu qabbanaa'ee jira jechuudha namni nama daawwatu hin jiru namni rakkoo namaa furu hin jiru namni rakkataa gargaaru hin jiru arra abbooliin keenya illee gaafa gibira kaffaluu dadhaban mootummaadhaan konkee wal qabuuf deemu jechuudha ijoolleen biyya kanatti nagaa buuftanii warri illee waraqaanyummaa hin qabne akka waraqaanyummaa argatu warri waraqaanyummaa immoo yoo dhabamellee karaa nagaadhaan akka galu biyya kanaan walitti dhufeenya gootanii yoo furmaatan fidin biyyi kun ammallee rakkoo guddaarraan nu ga'uuf deemaa jirti rakkoo guddaa keessa jira angabaabumatti warri leencoo baatii rakkoo kana nuuf furuu qaba jettan leencoon baatii waan danda'u hunda hojjetee jira waan danda'u hunda hojjetee jira galmee lammiilee mana hidhaa jiran hunda mootummaa sarakkabee jira waan danda'u hojjetee jira kana achi waan lammii galchuu keessa tokko illee hin qabu leencoo baatii hagalatoomu kanaan galateeffachuu qabna nama tokko waan inni hojjete dhimmi kun mootummaa laallate jedhee yeroo hunda ibsa isinii kennaa jira nuti hin dandeenyu ambaasii miti mootummaa lamaantu waliif harramee walirraa fudhachuu danda'a jedhaniitu dubbataa jiru jechuudha ambaasonni kana achi maalluuf hojjeta leencoo baatii rakkoon kun mootummaa laallate waan ta'eef
baay'ee wallaahi yaachisaadha akka itti dubbannu dhabne yaa jama nuti illee xiinsammuun keenya mee qaama keenya ilaala taraa namaatti hin jirru bara yaadaan dhiphanne rakkoodhaan dhiphanne jireenya keessa hin jirru nuti biyya namaa kana keessatti kanaaf obboleewwan koo irraan callisinaa sissiqaa gooban akkuma jedhame isinillee gungummii keessan hin dhaabina mootummaatti sagalee keessan ergachuu hin dhaabina hiyyuu hin dhaabina dubbadhaa bakka jirtanitti suuraa lammiilee keenya hanga dandeessanitti facaasa bakka hundatti dhimma biraa dhiistanii dhimma lammiilee dubbachuu qabdan ummanni keenya kanuma isiniima waliin cabsinaa waliin arrabsinaa waliin abaarinaa rakkoon karaatti furamu qofa mariyadhaa kanaafi siyaasaa jettanii wal abaaruu wal jibbuu namni siyaasaa tokko wal biratti argamu maal an ummata Oromoo kana dhugaa dubbachuu fi yoo rakkoo isaa kana laalanii sammuun ilmaan Oromoo kun dhamaan asilumaan saayyuu dhamaatu baay'ata Oromoo kana keessa maaliifi siyaasaa jedhee sadarkaa lubbuu walii baasuu irratti namni tokko fakkeenyaaf siyaasa barbaade keessa yoo jiraate wal biratti argamuun bar Oromoodhaaf diina bar jibbaadha Oromoo wal biratti namni tokko bar wal biratti argamuun furmaata siyaasa barbaade deeggari namni irra siyaasa ammaneedhaa kana keessatti addaan baafamee hidhame jira hin jiru abiyyi deeggari abiyyi sarrafsi abayyi jibbi waan sanaan daramta akka soogiddaatti nu barbaadaa jiran waa'ee maqaa keenyaatiin nu argatanii jennaan isaaniif gammachuudha akka kuwaasiitti si dhiitanii asii makiinaa keessa si buusuu jechuudha akka waan badii dalagde akka waan wanjala guddaan barbaadamtuuttu bar akkaataa isaan itti si qabanullee siyaasaan ittiin ijoollee keenya qabanullee waan biraati jechuudha sinii galee ati Itoophiyaa taanaan qabaa isaan itti si qabanu hidhaa isaan itti si hidhanu darbannaa isaan konkolaataa keessatti itti si darbatanu waan biraati jechuudha akka nama waan nama ajjeeste yookaan wanjala guddaa hojjettetti hirrifatta onneen kee si dhaabbata garuu ati Somaaleedha yookaan waan biraa jennaan xiqqoo hanga tokko bareedaadha jechuudha maaliif biyyumti keenya waan jibbamtee cubbuu madalagnee wallaallee bara siya kanaan bifa kanaan nu dhiitaa bifa kanaan nu dararuu isaanii kun hedduu nu gaddisiisee jira jechuudha akka nama waan badii guddaa jechuudha wanjala guddaadhaan barbaadamuutu nu barbaadaa jiran jechuudha wallaallee wal jibbaa fi wal arrabsaa fi wal abaaraa dhiisaatii mee rakkoodhuma kana akkamitti furuu dandeenya siyaasa barbaade deeggari siyaasaa waliin jibbin siyaasaa waliin balaaleffatin namni mana hidhaa keessa jiru siyaasa adda addaa osoo deeggaruu mana hidhaatti naqamee jira inni biyyuchuu koo jedhaa tures achumaa bu'aa jira inni jawwee koo jedhaa jirus achumaa bu'a inni Oromoo koo jedhaa jirus achumaa bu'a inni waboo koo jedhus achumaa bu'aa jira addaan baasanii waan nu hidhan takkallee hin qaban kanaafuu adda addummaa siyaasaatiin diinummaa walirratti faluu osoo hin taane diinummaa wal jibbuun abalu baga qabame abalu isiin kana deeggartu baga akkas taate waliin gammadina waliif yaada waliif gadda waliif iyyaa waliif birmadha hanga dandeessanitti sagalee keessa waliif taa jechuudha maaliif namni rakkoo keessatti walii gammadu rabbiin immoo balaa kana achisitti fida jechuudha kanaaf nama maneedhaa keessatti gammaduun abaluu qabameera jedhanii walii gammaduun maraattota ilaaltanii sotuun in iyyinaa jechuudha walii yaada hanga dandeessanitti siyaasa barbaadde deeggari waliin haasayi waliin taphadhu waliin nyaadhu waliin gammadi rabbiin illee gammachuu sana keessatti gammachuu biraa sii dabala waan ta'eef diinummaa walitti yaadin waan barbaade sammuun ilma namaa bar wal caalaadha dirqama nama tokkooni waan an ta'e jechuu hin dandeessu waan barbaade jaallatu waan barbaade deeggaru waan barbaade yaadu waan barbaade taamanu ati akka nama tokkootti itti dhiyaachuu maalii waan kana jaallatte siyaasa sa ta'u ati akkamitti siyaasa kana deeggarte siyaasa kana irraa maal hubatte rakkoon siyaasa kana akkamsitti tole jettee gaafachuu danda'u qabda jechuudha yoonni wanni ni jaallatu sun siifte itti siqattee barte jechuudha yoonni siin tan irraa callista lakki siyaasni kee kun sirrii miti sababni isaa kanaaf kana jettee gorsitee qajeelchuu dandeessa arrabasin suuraa wal micciirtan wal jibbitan an wallahi ummata Oromoo kana waan Oromoo jedhanii himatanuu miti an dhugaa dubbachuuf osoo waan ofirraa jijjiiruu danda'anii wamaa jijjiirratanuudhaan macarrasha waan tokkoon isinitti himan guyyaa tokko bakka hojjedhu kanatti arabni alkan wal gaanii taa'u jechuudha guyyaa Shimallis Abdiisaa zayitiidhaan qawwee meeshaa kee walawwali jedhu sana
ijoolleen keenya akka jiran TikTok irra fudhatanii zayitiidhaa fi maal kana fuudhanii TikTok irra deeman. Araboonni kun hedduminaan TikTok kana fayyadamu. Filmii wayiti jechuudha. Akkas bakka hojjedhu kanatti isaan biraa bahee tan ala ture. Yeroon ol deebi'u waa'ee keenya dubbatu jechuudha. Har'a wazira daakliyyaan biyya Itoophiyaa jedhamtu yookiin bulchaan naannoo keessoo Itoophiyaa tokko zayitiidhaan akkas godhi jedhanii kunoo TikTokiidhaan afaan Arabaatii fi loogaa jaraatiin dabarsaa jiru. Maal jedhanii walitti kolfu. Isa jarri walitti mana akbaaratti kana dhagaadheen of qaanfadheen gad deebi'e jechuudha. Akka jarri nan gaafanne waan kanarra. Ergi sanaa tureen ol deebi'e isaanii haasaa dabarsee waan biraa keessa seenee jechuudha. Ol deebi'e xinneenyi keenya kana caale maaltu jira? Maali afaan keenyaan fuunee waan hunda fuunee TikTokii irra dhaqnee alagaallee ofitti kofalchiisaa jirra. Maali zayitiidhaan qawwee walamoo maashaa waladhu jedhee kunoo bulchaa akkanaa bulchaa akkasii jedhanii walitti qoosu jechuudha. Walitti waa'ee keenya jechuudha. Maaliif wannan kana isiniin jedheefi dirree TikTokii kana keessatti arraba si wal arrabsitan, suuraa si wal gaddeebistan, jibbiinsa si fayyadamtan mee ummata Arabaa laala. Waan nama bashannansiisu pranki adda addaa waan kolfaa waan sammuu keetti bu'aarsu hojjetu malee akka keenya jibbiinsaa fi udduu hofii akkana dadarbataa TikTok irra dhufan isaan. Oromoon kuni ummata faaraa akka taatan of hubadha. Warri TikTok irra oltan keessattu silaa waan jennee maqaa keessan dhaanuun qabnu hanga dandeessanitti jaalala achi keessatti mootummaa mataa gad deebisu, nama mataa gad deebisu, wal jibbu, wal irratti waa hojjechuu osoo hin taane wal gorsuu, bashannansiisu, tapha adda addaa baradhaa achi keessatti. Isiniin qaanfataa jira bar. Arabatti isin daawwataa jira. Afaan Arabaatiin dabarsiti. Dubartii isin waan hin taane fakkaattu kun dhuftee wantoota adda addaa yeroo isin achitti dalagdu ummatni Arabaa nutti kolfaa jiru. Addunyaan nutti kolfaa jira. Kanaaf rakkoo keenyatu nama nu jibbisiisaa jira waan ta'eef amma dandeessanitti waan gaarii waliif yaada. Bakka hin taane noolina. Ani isinitti hin qaanfadhe guyyaa sana. Wallaahi dhugaan isinitti hima. Gowwaa moo gowwaa jettan kana gowwaan hin dhalatun guddatin jedha dura abbooliin keenya yeroo ijoollummaa keenya abbooliin gadaa durii akkasitti tabaaru jechuudha. Gowwaan yoo dhalate biyya balleessaa hin dhalatin yoo dhalate illee hin guddatin achuma na baduu jedhu. Kanaafi isiniin qaanfataa jirra. Waa'ee sana irratti illee isiniin fan qaanfadheen fakkeenya tokko isinii kaase. Isin bakka hundarratti waa hojjettan waan bashannansiisoo hojjedha. Waan dhala namaatiif oltaa waan nama gammachiisu irratti hojjedha. Keenya kun ummata faaraadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf YouTube bananna jenna. Fakkeenya YouTube tokkoon isinii kaasaa dhiifama dhimmuma lammiilee kan irratti yeroo namni waan gaarii hojjete waan dhala namaatii oltaa hojjete namni dhaqee daawwatu nama dhibban ga'u. Yoo ati asii nama gaffuutee nama gowwomsitee pranki hojjettee maal hojjettee dhufte gaafa waan kana hojjette araama hojjette maqaa nu balleessite maal goote waan kana hojjetini shari'aa dhufanii sitti qara'u jechuudha. Kan ilaalanoo sheekaaf qeessa tachi jala ciisee ilaala jechuudha. Isuma dhufee waaziidhaan nama cannaqu kanatu pranki fi maaloo kana raqee daawwate viyuusaa ol guddisa jechuudha. Ati waan gaariitti dadhabdee hojjette taana namni dhufee si daawwatu hin jiru. Kunoo Oromoo qofa. Mee saba obboleewwan keenya saboollaa keenya Amaarota laala. Namni xiqqoo YouTube isaanii irratti view nama 100 ilaalama, 50 ilaalama. Keenya garuu aartii guddaa yoo arra sirba baase ergi birraa gammadii faan turaqanii aartii walitti dhanii amma xiqqoo si view miliyoona galaa jira malee namni 50 100 nama ilaalu hin jiru. Kan jiraa garuu nama taraa tokkotu Finfinnee keessa deemee waan tokko raabee view 100 ilaala jechuudha. Keenya ummata faaraa akkasii wajjin ummata jennee waliin deemuun waan qaanyiidha. Wal guddisuu itti qaanfata. Wi-Fi Arabaa fayyadama banee gannamaan dhiisu in ilaalu wal jibba jechuudha. Namni tokko YouTube kadhate taanaan kadhattu YouTube jedhaan bar namni tokko arra YouTube banachuun YouTube arra banatee doolaara ittiin nyaata si'a. Waa'ee YouTube irraa waan tokko sinii kaasuu barbaada. Namni tokko YouTube banachuuf maaltu isa barbaachisaa jedhan. YouTube banatee arruma doolaarri bu'aa fi YouTube banatee irraan arra birriin kennamaa fi kan jedhee yaadutu jira. Argachuun qabdu namittiin kun in ilaaluuf jedhee kan inaafutu jira. YouTube banachuudhaaf mata dureewwan 4 gurguddaatu barbaachisa. Tokkoffaa irratti view subscribe namni kumni tokko diimtuu sana si rukutuu qaba. Lammaffaa irratti namni kumna 4 yookiin sa'aatii 4,000 jechuudha. Sa'aatii 4,000 viidiyoo kee irratti si ilaalamuu qaba. Sa'aatii 4,000 jechuun meeshaa lagaa ilaala. Namni tokko viidiyoo daqiiqaa 10 hojjeta. Viidiyoo daqiiqaa 10 kana namni tokko siif ilaalee siif fixu fakkeenyaaf
yoo xiqqaate deekuma lama itti gadi bu'ee ilaalee viyuun isaa dabalee jira, viidiyoon isaa hin ilaalamne. Namni sa'aatii 4,000 jechuudha. Sa'aatii galmee yuutuubii irratti galmaa'uudhaati. Sa'aatii 4,000 jechuun immoo namni tokko fakkeenyaaf yuutuubii isaa irratti daqiiqaa 10 qofa kan inni gadhiifatu. Daqiiqaa 10 sana iyyuu namni keenya waliif hin ilaalu beekaa. Walitti naaffisa. Inni sadaffaan yuutuubiin akka biqiltuuti jechuudha. Biqiltuu bishaaniiti jechuudha. Biqiltuun bishaan malee guddachuu hin danda'u miti. Yuutuubiin illee guyyaa guyyaatti waraabanii waan tokko viidiyoolee adda addaa irratti gadhiisuu barbaachisa. Maaliif yoo ati irratti gadi hin dhiisne amma fakkeenyaaf kan koo subscribe nama 1,000 ga'ee ofirra gaddee expired ta'e jechuudha. Viyuun isaa nama 4,000tti dhiyaatee ka'etu sa'aatiin isaa amma sa'aatii 50tti gaddee bee jechuudha. Yoo ati irratti hin hojjenne hunda isaa fudhatama dhabsiisu jechuudha dhaabbanni yuutuubii. Kanaaf sa'aatii 4,000 argachuu qabda. Viidiyoo kee fakkeenyaaf ijoolleen keenya osoo walii yaaddanii viidiyoo namni hojjetee yuutuubii irratti gadhiisu kana bantanii lafa keessan yeroo hojii hojjettan shabakaa keessan tola fayyadamtanii sa'aatiin namaaf ol dabalaa deema jechuudha. Kanaaf guddinni lammii keessanii bor biyya keessan yoo galellee addunyaatti biyya keessan naannoo keessan xabaan wantoota adda addaatiin waan dandeettii qabuun hojjetee biyya keenya guddisuu danda'a jechuudha. Malee namni irra doolaara yuutuubuma banadhee ani yuutuubii banachuun qaba doolaara argachuun qaba kan jedhee yaadutu jira. Namni kumni tokko subscribe si gochuu qaba, sa'aatii 4,000 namni si ilaaluu qaba yookiin viidiyoo 100 gadhiisuu qabda. Viidiyoo namaa fuutee gadhiiftee yuutuubii kee irratti yoo gadhiiste ina adabamta jechuudha. Yuutuubiin kee ni qollofama. Dirqama ofii keetii viidiyoo hojjettee gadhiisuu qabda. Kanaafuu yuutuubiin bu'aa bu'ii akkasii qaba. Kanaafuu ilmaan Oromoo wal guddisa. Waliif ilaala. Walitti hin hinaaffina. Waliin jibbina. Namni maaliif safuu hojjeta deeme? Amma fakkeenyaaf obboleessi keenya Mubaarak Musammaa yeroo baay'ee lammiilee keenyaaf hin dhiphataa, hin cinqama, hin dubbataa fi dhaqee hojjetee dadhabee gaafa sun dhiifame wantoota adda addaa rakkoo lammii keenyaa fuudhee irratti gadhiise Mubaarak nama ajjeese, asiin gadi buuse, asiin gaddeebisuu jalqabde jechuudha. Maaliif osoo inni waan gaarii hojjetee immoo deemtanii ilaaltan. Shari'aa namatti himtu waan shari'aa immoo yoo namni hojjete dhaqxanii ilaaltan. Rakkoon keessan kanaa jechuudha. Isinillee of sirreessuu yaala. Kanuman isiniin jedhaa galatooma rakkoo lammiilee keenya irraa kaaseen jibbaasi walii qabdanuu fi inaaffaasi walii qabdan, ilaalchasi walii qabdan. Kanatu nama jibbisiisaa jechuudha. Hanga dandeessanitti akka Amaaraatti fiilmii Amaaraa baxxaaniyaa keessa lixxeetu bakka hirribaa ciiftee ija keetti fixxee ilaalaa bulta. Yoo waa Oromoo deemtee ilaalte maal sirraa qaba? Isuma isa laaltuun ilaaltaa bar. Siifa guddatu lammiin kee. Lammii kee guddate siifillee bu'aa qabaa jechuudha. Kanaaf obboleewwan koo galatooma walitti deebinaa rakkoo lammiilee keenya kanarraa adaraan callisinaa. Baay'ee haala kana jedhee ibsuu hin danda'u bakka. Argaa jirtu namoota baay'ee akka Abdii Bulchaa fa'aa, Mubaarak Musammaa fa'aa irra deddeebiidhaan lammii keenya sagalee ta'aa turan. Xaayiroo Oroo fa'aa, Naawwii Jabal fa'aa biyya kana keessatti ijoollee hedduun dhimma lammiilee kanarraa halkaniif guyyaa dubbatanii dadhabanii amma callisanii jiran. Of taatee jira ilmi namaa, dadhabee jira ilmi namaa. Rakkoon lammiilee keenyaatti mafaa jira. Namni rakkoo isaanii kanaaf furmaata argamsiisuuf irratti dubbatu dhabamee jira. Sa'aatii isinitti hin dheeressu galatoomaa nutiif illee yeroo hojiitii walitti deebinee dubbanna. Hanga dandeessanitti waliif yaada. yuutuubii ijoollee keenyaa guddisaa rakkoo lammiilee keenyaatiif dubbadha. Siyaasaaf jecha waliin jibbina, waliif yaada, waliif quuqama, waliif dhiphadha. Rabbiin illee isin oole yaabdan.